Harmee hunda kan naaf caaltu yoo lagaaf firaa. Gita naaf hin qabdu al takkaa giti kee anaaf eessa jira? Jaalala naaf qabdutu jaalala natti hore. Maalummaa kee ibsuuf kanan qaphe booree. Harmee maaliin adda ta'a kophaatti hiikni haadhaa? Bu'uura hundumaa yoo dhabaaf badhaadha. Bu'uura seenaati agarsiiftuu boruu. Lammiif kulkulfatti madaan ishee hin qooru. Yommuu teessee kaatu dhibama ishee faaddi. Jaalatteeti miti furmaata barbaaddi. Maalitti akkan deemtu kan boruu karaa ishee? Waaqatti mul'ifti waan hawwiif garaa ishee. Maalitti akka deemtu kan boruu karaa ishee? Waaqatti mul'ifti waan hawwiif garaa ishee. Waa'ee dhalaa yaaddotoo takkaan boqotiin jetteetus kadhatti Rabbi gargaarsa isaa dhala koon dhowwatiin. Otoo hin waamamin dhala isheef owwaatti. Kooroo otoo dandeessu isaaf eelaa baatti. Kan isheen dandeessu miidhama bareedduu argitee hin beektu yoo gammachuuf weedduu. Hamaanis gaarummaa isheetti fakkaata. Quuqamni dhala ishee walumaan jiraata. Waan garaan ishee fedhu takkaa hin sooranne dhala isheen waan yaadduuf ofii hin horanne. Ofii qooqaa deemtee ormayyuu nyaachifti. Harkatti daaraa baattee ulfina baachifti. Yoomii galma kaa'a kan kiyya kaayyooni. Gaaffii dhiyeessiti jettee waaqayyooni. Gubaa mar'immaan ishee sabbataatiin hiiti. Otoo dhalaaf yaadduu aduun dhiitee bariiti. Gubaan keessa ishee barbadaa dibaa. Haadha garaa miti maqaati ishee dhiba. Al takkaan yaadattu yoo hirriba rafuu. Baddaaf gammoojjitti yaadni ishee nafu. Maaliif quqamti maal inni dhiphuun ishee? Maaliif garaa raase waa'een dhala ishee? Yoo qabannaaf ta'e yaadni isheetiif ulee moo garaa akkamiitu ishee keessa bulee? Yaadni ishee maal taanaan kan boqonnaa dhabe? Moo tokkummaa dhala isheetu tarii gargar cabe? Maaltu hammanatti dhala isheef marare? Kan ofii laatte moo maaltu ishee darare? Maaliif uffeen jenne maaliif hin boqonne? Dhugaa maaf hin dhugne moo dhugaan dheebonne? Lakki dheebuu qabdi dheebuun isheeyyuu kanaa. Kan ishee dheewwate sidha mooree ana. Maaliif ho'aa dhabde isheen nuun miixanne? Harka isheerraa nyaanne gaarii nuun hiixanne. Nutu nu banne moo nuuf isheen hin tolle? Yoo kan bonaaf gannaa beela nurraan qolle. Otoo akkam dhibee tollee harka isheen gu'u. Ni qal'atti malees dhugaan haadhaan du'u. Erga dhadhanneeti yoomuu dachee dhufnee waan golli ishee qabu soorannee hin quufne. Fuulduratti yaaddi kan bor ishee hafee isheettuun fakkaatu jiruuf yaadni laafe. Uffee yaa harmee harmeettiin kooran yoo haadha dhabani oliif gad kan jooran. Iddoo hundumaatti yaa kafana gaarii boqochiiftuu kiyya yaa cabsitu waarii. Gara laafummaan kee hin hafu fuula koo situ na bareecha atanaaf kuula koo. Madaala koo eegda qooda anaaf malu haadha na mararta an dhugaa keen haalu. Isatti dhala keef yaada gattee kaattu otoo ofii nyaatiin harkatti anaaf baattu. Isatti bir'attu maal ta'innaa laataa? Raafamuu garaa keetu na dura dhaabata. Akkaman callisaree waa'ee kee himuu yeroon homaan beekne yoon harkaan daa'imu. Yeroo daa'imummaa kan eenyu nan tuqne mataattis na baatta fokkisee siin quuqne. Garuu waan hundumtuu akka yaadde hin taane qooda kee eeggatee beenyaa keetu hin baane. Wanta ati itti jiraattu waan siif malu miti. Akka ga'ee keetti yoom boqottaa matii? Yooma siif guuta kan keeti karoorri? Qixa ati eegamtutti yoom siif ga'a koorri? Amma tolee jettee waan hunda kan baattu. Lafeen si dhukkubee miidhamaan jiraattu. Baay'ee dheeraadha tollii fi obsi kee. Qajeelchaa koo har'aati barsiisiif gorsi kee. Otoo ati hin dubbatin sirraa gaariin bara. Obsaaf danda'uu kee akkam irran tara. Dhugaa ati gootu maal akkam haqaaqa. Otoon calliseeyyuu seenaa xafaan saaqa. Miidhama ati baattuuf takkaan callisamu. Kaantu hafa malee kan kee hin dhiifamu. Miidhama ati baattuuf takkaan callisamu. Kaantu hafa malee kan kee hin dhiifamu. Kan siitiin balleessuuf hamaa sitti yaadu. Arguu osoo hin taane dhagahuun barbaadu. Harmee, tola kee dagatee maaltu si ifata? Gaaddisa jiruu koo ani yoon siitiin dhabe keessa koo rifata. Kam qabeen kam dhiisa yoo sanaa moo kanaa? Yoo bonaa fi hongee ati nuuf qabbana. Takkaa hin nuffitu at gubaa obsita. Beela koo hin feetu naaf gu'aa cobsita. Anaan onnachiisee jechaan kan na cimsu. Jecha qiqindeesses an obsa keen ibsu. Jechoota kee laaleen yaada koo haleela. Dhiyeessituu sooraa ariyattuu beelaa. Bakka ati hin jirre saafaan natti qorra. Sin dhibiin yaa harmee nuti somaan koorra. Otoo ati jirtuu rakkinni narratti hin hanqaaqu. Anis jira jedhee ajandaa rakkina al takkaalleen saaqu. Dalga hin dubbadhu jallisee akka kee daaraa ittiin naqu an tola harka kee. Kan dheeggaddaa himee kan kaleessaaf ammaa boqochiiftuu kiyya harmee yaada dammaa. Waaqayyoon gaditti siin qabaayyuun quufa. Otoo ani hin dubbatiin yaadni koo siif dhufa. Ati kafana koo yoon siin jedhe sooree. Takkaa hin hanqattu atoo lafa booree. Gaafa qe'ee kee irraa ormi dhiite shubbisu. Dhiiga keetiin dhiqatee gammachuun wal dubbisu. Obsa kee guddaa sanaan sabbata garaa hiitee. Ati nuuf tolte malee harmee koo yoom nu miite. Haadha koo natti tolta marartuu garaa kiyyaa. Anaaf qixxee dhabeetti harmee koo haadha biyyaa. Kan garaa koo na quuqe siif na dudubbachiisu. Sobduu fi odeessituu siif kan nu tuffachiisu. Ishee garaatti dhagaa baattee arraba dhadhaa dibdu. Ishee kaabaa fi kibba irraan bultoo dhala kee dhiibdu. Ishee ati callistee otuma qabduu hiree. Kan halagaan sooratu yoo laaqanaaf yoo ciree. Kan na quuqu garaa koo kan isaan siin jedhanii. Otoo sirraa guuranii hawwii fi waan fedhanii. Siif ilmoo kee balleessuuf maaliif sitti wiixatu? Tola ati hojjetteef jalli namaa fiixatu. Sooroma gola keetii yoo isa alaaf keessaa. Haadha qeerroo fi qarree dureettiif dargaggeessa. Kudhaa manaaf ta'e obsati naa keessu. Sirraa hin fokkisu jedhamtus dandeessu. Hunduma irraayyuu yaada baddaaf goodaa. Dhugaa yoon dubbadhe dhugaa tirkoodha. Hunduma irraayyuu yaada baddaaf goodaa. Dhugaa yoon dubbadhe dhugaa atirkoodha.